Kumu salam na jalaa jaame ajamaa dhiira dubartiinis tika guutaan namaa dhamsa xiqqaa tokkoon isin ilaama. Yahudaan nun tikiin Nasaraan nun tikiin diinirra tokkooma. Dawaa qaayyaa'u kan keeyri wal yaamu soda rabbii qaba duniyaan gowwoomu. Warreen galmee nagaa boruu isaa yaamu jannatul firdoosiin rabbi haa shalamu. Assalaamu alaykum yaa ummata islaama wa alaykum salaam na jalaa jaame ajamaa dhiira dubartiinis tika guutaan namaa dhamsa xiqqaa tokkoon isin ilaama. Yahudaan nun tikiin Nasaraan nun tikiin diinirra tokkooma. Muftii fi ulamaa sheekan kumaatamaa meeqaan lubbuu qannee diinii boreegamaa jechaan natti kaataa silaa numaan himaa duuba jazaa isaanii kan galchu rabbumaa. Assalaamu alaykum yaa ummata islaamaa. Wa alaykum salaam na jalaa jaame ajamaa dhiira dubartiinis tika guutaan namaa dhamsa xiqqaa tokkoon isin ilaama. Yahudaan nun tikiin Nasaraan nun tikiin diinirra tokkooma. Alhamdulillahi rabbil aalamiina rabbuma nuun fedhe. Diin Islaam kana rasuula rabbuusee ayata quraana ergamaa nuun ga'ee nu dhiise amaana. Assalaamu alaykum yaa ummata islaama wa alaykum salaam na jalaa jaame ajamaa dhiira dubartiinis tika guutaan namaa dhamsa xiqqaa tokkoon isin ilaama. Yahudaan nun tikiin Nasaraan nun tikiin diinirra tokkooma. Amaana rasuula galmaan gahuu qabna isin warri beektan ma'anaatiin kana dhageettii namannee isin jala yaana. Rabbuma sodaadhaa meenuun daddabsina. Assalaamu alaykum yaa ummata islaamaa. Wa alaykum salaam na jalaa jaame ajamaa dhiira dubartiinis tika guutaan namaa dhamsa xiqqaa tokkoon isin ilaama. Yahudaan nun tikiin Nasaraan nun tikiin diinirra tokkooma. Dandiin daba hin qabne quraanaaf hadiisa maqaa walii baasu wala machuudhiisa. Rabbiin nu haa godhu warra haqaa yaa'u kaboruus gammadee jannata taa'u. Rabbiin hangarsiisin rakkoo islaamaa qeensina irraan cabin muftii ulamaa mootii artiibsamaa. Nabiin keenya hime sahabotaaf durii warra diin jallisuu dhufa zamanuun akhirii. Kan muslima gorsuu karaa jallinaatti abarsi haabuu isaan sanirratti. Rabbiin hangarsiisin rakkoo islaamaa qeensina irraan cabin muftii ulamaa mootii artiibsamaa. Lola gaafa badrii kan gaafa huneyni sanuu abdiin murree wallahi nabiyyiini. San keessa as dabree gargaaree rabbiini arraasisaatti isaa maysuu hin danda'anii. Rabbiin hangarsiisin rakkoo islaamaa qeensina irraan cabin muftii ulamaa mootii artiibsamaa. Warreen fiicitee rahmata rabbiirraa maaluma isuu fedhan diin islaam haqaarraa. Yaa Rabbi nu muriin rahmata keetirraa Nunon keessa mootii diinuu badhaafteera. Assalaamu alaikum yaa ummata Islaamaa. Wa alaikum salaam na jalaa jaame ajamaa. Dhiira dubartiinis xiqqaa guddaan namaa. Dhamsa xiqqaa tokkoon isin ilaama. Yahudaan nun tigiin. Nasaraan nun tigiin diinirra tokkooma. Rabbiin nuuf kennee siin hin jijjiiramu. Bordoo habaash tahee yaa kadharaan deemu. Hin guutuun irriftuu diina barrabuma. Maa'if gowwoomsita bada jalaa namaa. Assalaamu alaikum yaa ummata Islaamaa. Wa alaikum salaam na jalaa jaame ajamaa. Dhiira dubartiinis xiqqaa guddaan namaa. Dhamsa xiqqaa tokkoon isin ilaama. Yahudaan nun tigiin. Nasaraan nun tigiin diinirra tokkooma. 99 maqaa Rabbii guddaa. Hasmaa'uul husnaan dhugoomsee dubbataa. Warreen osoo beekuuf tana qabu diddaa. Wallaahi billaahi jazaan isaa ibiddaa. Assalaamu alaikum yaa ummata Islaamaa. Wa alaikum salaam na jalaa jaame ajamaa. Dhiira dubartiinis xiqqaa guddaan namaa. Dhamsa xiqqaa tokkoon isin ilaama. Yahudaan nun tigiin. Nasaraan nun tigiin diinirra tokkooma. Gabbaramaa naqaa Rabbi malee hin jiru. Mootiin ardiif samaa waahidul qaharu. Warreen diin Islaamiif falmee qabsoo jiru. Dawaarra jabaadhaa isin haa gargaaru. Assalaamu alaikum yaa ummata Islaamaa. Wa alaikum salaam na jalaa jaame ajamaa. Dhiira dubartiinis xiqqaa guddaan namaa. Dhamsa xiqqaa tokkoon isin ilaama. Yahudaan nun tigiin. Nasaraan nun tigiin diinirra tokkooma. Mootiin ardiif samaa latiiful kabiiru. Saniin ja'a namni olii gadiin jiru. Nu duraa duuballee bitaa mirgaan jiru. Kami kanuu dhiyee bariisisu jiru. Assalaamu alaikum yaa ummata Islaamaa. Wa alaikum salaam na jalaa jaame ajamaa. Dhiira dubartiinis xiqqaa guddaan namaa. Dhamsa xiqqaa tokkoon isin ilaama. Yahudaan nun tigiin. Nasaraan nun tigiin diinirra tokkooma. Nu keessaa buqqisii adawwi shaytaana. Haalumnaarii wajjii nun of hin ajjina. Nu sattarii aybii Rabbi si kadhanna. Yaa aalimul ghaybii si malee maal qabna. Assalaamu alaikum yaa ummata Islaamaa. Wa alaikum salaam na jalaa jaame ajamaa. Dhiira dubartiinis xiqqaa guddaan namaa. Dhamsa xiqqaa tokkoon isin ilaama. Yahudaan nun tigiin. Nasaraan nun tigiin diinirra tokkooma. Ayyuhal muslimuun arraaf asirratti hin dhaabbee. Amaata wal garraa yoo lubbuun jiraadhe. Minaa yaadachiisa waan hin irraanfadhe. Afaanillee taatuun kuukaa buqqaafadhe. Assalaamu alaikum yaa ummata Islaamaa. Wa alaikum salaam na jalaa jaame ajamaa. Dhiira dubartiinis xiqqaa guddaan namaa. Dhamsa xiqqaa tokkoon isin ilaama. Yahudaan nun tigiin. Nasaraan nun tigiin diinirra tokkooma. Assalaamu alaikum yaa ummata Islaamaa. وعليكم سلام نجلا جامع جما dhiira dubartiinis xiqqaa guddaan namaa dhaamsa xiqqaa tokkoon isinii dhaama. Yahudaan nun diigin, Nasaraan nun diigin, diinirra tokkooma. Assalaamu alaikum yaa ummata Islaama. وعليكم سلام نجلا جامع جما dhiira dubartiinis xiqqaa guddaan namaa dhaamsa xiqqaa tokkoon isinii dhaama. Yahudaan nun diigin, Nasaraan nun diigin.